Ayyaanamaa siif safuu gaafa dhaloota kee ililleedhaan si simatu garuu gaafa duute imimmaanis si gaggeessu guyyaa dhaloota keetii namni hundinuu gammachuudhaan siif ililchaa marqaan maqaa keetiin nyaattame wanti danuun maqaa keetiin godhame simannaa sii taasifamaa gaafa duutu garuu mulluudhaan yookaan siimoodhaan si gaggeessu har'a nama baay'eetu si jaalataa nama baay'eetu si yaadataa boru gaafa duutu maqaa kee yaadachuufuu dursa suuraa kee yookaan maatii kee yaadachuudhaan si yaadatu ati gaafa addunyaa kanarraa godaante reeffa jedhamta malee maqaa biraa hin qabaattu addunyaa kanarraa hamma lubbuun jirtutti hojii lubbuu kee jiraachisuu danda'u hojii seena qabeessa hojjechaa jiraachuu wayya malee biyyi lafaa kun guyyaa tokko nu dagati maqaa keenya osoo itti maniyyuu guyyaa irraaffattutu dhufa gaafa hafuurri kee fi foon kee gargar bahu maqaan kee inni kaleessaa ittiin beekamtu maqaa gaaris qabaadhu maqaa sadarkaa barumsan argattes qabaadhu akkasumas maqaa gootas qabaadhu wanti hundumtuyyuu hafee reeffatu asiin darbe jedhama reeffa qofa jedhamtes maqaan kee achi irratti haasa'ama amma guyyaa sanaatti garuu yeroo qabdaa innis jireenya kee keessatti addunyaa kana keessatti hanga jiraattutti karaa jireenya isa ta'e hordofuudha malee karaa jireenya isa ta'e irra jiraachuudha malee taatee biyya lafaa kana irratti ta'an baay'ee ajaa'ibsiifachuun hin barbaachisu namni nama miidha jettee bara hin yaadne keessatti namni namaan miidhamee kufaa oola inni miidhamus namaa inni kolfus namaa inni boo'us namaa inni jirus namaa inni du'us namaa kanaaf yeroo hundumaa namummaan gaariidha namummaan nameessaa jabaadhu haadhoo koo jalqabarraa kaastanii hamma dhumaatti waan na dhaggeeffattaniif kabaji keessan guddaadha ani qaxalee keessaniif tudhaa horaa bulaa deebanaa